Jiruun badhaasii naaf galche jannata kee gaarii du'aa jiruun badhaasii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Jamiilaa? Alhamdulillah, ani nagaa kooti. Guyyaa har'aa maal qabattee dhufte Jamiilan jechuun keessan hin oolu. Inshaa Allah, shamarree wayiiti, afaan Ingiliffaa malee hin beektu. Waa'ee faayidaa dammaa irraa kan isheen barsiistu jechuudha. Afaan Ingiliffaa kana namoonni hedduun keenya hin beeknu, ijumaan laallee waan irraa barannuuf jechuudha. Sagalee ishee silent irraa qabeetiin nashiidaa irratti hidhee jira jechuudha. Kanaaf ijumaan ilaaltanii akka irraa fayyadamtan, akka irraa barattan isiniin jira. Asumaan gara viidiyoo kanaatti isin dabarsaa, haga dhuma viidiyoo kanaatti nu hordofaa isiniin jechuu jaaladha. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaa diini, haati rikoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaa diini, haati rikoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Haati rikoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Nyaachifnee gabbifnaan hamtuun gumaachaa, bakka bu'aan jara dhaqee ture laalcha, gaddineerra yoo jedhu fakkeessuu barbaacha, nyaataa boha jedhan yaa himimmaan naacha, hafuula hinaaffaan gubee taasise gurraacha, foonfitee nu lafee dhorkachuun maraacha, jecha afaanii bahee ta'e bitaacha, ልክ እናስገባለን በለመዱ ዛቻ፣ dubbiin akka fedhan hin taane utaalcha, boolla nu qotan barbaacha, ollaa nutti qopheessanii, haatirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiinii. Fashallaan agarree kiyya aduun kaa'e, ummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'ee, jaraan nu buqqises nagaa wajjin taa'e, kanaaf diinni keenya garaan sii madaa'e, gocha lanaa ragaa waan baay'ee nu ta'e, addunyaan callisee jaannu laala taa'e. Kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dhahe, baay'achuun nu yakka ta'e. Kanaaf nu daale miidhamni, haatirkoo nu ta'e gargaarsa keetiinii. Namni jiruun argaa waan seenaan katabu, kitabittaan qophaan irra tumnan qabu. Biyyoonni guddatan harka keessaa qabu. Waltaan fakkaatti mataa kan nu qabu. Hawaasa wayyabaa bakka guddaa qabu. Akka inni faca'ee biyya isaatti dhabu, didee har'aan nu ka'e Rabbiin humna qabu. Waan gannama qabu inni nurraa qabu. Danda'aadha waan dadhabu. Nu haa qabu Rabbiin, ati nu ta'e gargaarsa keetiinii. Waan taane yoo dubbii ofitti deeffanne, nurkatafte dubbii yoo wal gaggaafanne, osoo man dorgomiin mo'amuu amanne, akka kufne beeynaani kaanaan yaadanne, bakka itti dhabamne ofiin barbaaddanne, ba'aa gabrummaadhaa qaama taasifanne, xiqqeenyaan as geenye, salphina gogganne, lubbuuf jirra waan dhabamne. Kunis jireenya taanaan, tirgoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaa diini, ati rigoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaa diini, ati rigoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Mee wala gaafannu yaa jamaa ummataa, ummanni keenya kun yoo maara galfata, taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata, utuu qabuu dhabee ta'ee salphata, dachii sarara hambatu gooteerraa galfata, keenya nurraa dhiigee kan ofii jaarrata, abbaan isirraa baqata. Aroorroo nu dhasaa qabnaanii, tirgoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ba'aan deemaa dhufee nuti tarkaanfannaan, durgaafa rakkinaa ollaattee baqannaa, har'a duwwiin horiin bitee nutti naynaan. Zulmiin daangaa hin qabne nurratti hojjetamnan ganama taabne galgala saamamna manaa gabbaqanna alaa ol baqanna hin dhaabnu dhaabbannu yoom teenyee boqanna dubbiin kun furmaata dhabnaan daran jabaachuu yaqiini ati ergoonuu tahee gargaarsa keetiini. Addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphata nu dukkana daayinaa kaanumaan ibsata kan dhama markata kan dhabaaf rakkata kan dhama markata kan dhabaaf rakkata jedhanii mammaaksan abbootii dubbata yaa hawaasa gaarii yaa arjaa ummata. Arjaa kenneen quufne seenaa kee mul'ata. Qubsumni kee tole miidhagaa bal'ata. Ambataarratti galfata. Nu dhiifne jaalallaan ati ergoonu ta'e gargaarsa keetiini. Yaa uummata keenya wanni walee dhaabnu kanaaf sana jenne hamba waan amannu qabna biyya maqaa barrattiin waamamnu. Bakkatti banne sana ofa barbaadannu yeroo nu gamtoomne mala wal gaafannu sanyii filatamaa akka qopheeffannu arfaasaansaa amma yeroon facaafannu dhimma biyyoomaa irratti dhaabbanne hin daawwannu rabbitti hirkanne acha tarkaanfannu gamtoomne hirmaannaan boritti hin kaanfannu egeree barrumaa yaannu. Waan rabbiin nu laaffisanii ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Rakkoo amman furamin dhaloota baadhata dhukkuba fi dawaa abbaa barbaadata. Abbaa bu'aa kaakuun ilmaan hin gaafata. Gaafiin gaafii ta'e maaliif tarkaanfata dhaloota dhalootatti hin taanu gaafata. Yoo ilaaheen jedhee nurratti dhaabbata. Gamtoomlee bobbaanaan karaa gabaabbata uummata miidhame rabbi gargaarrata argachuuf teenya furmaata. Gamtoomlee tattaafannaan ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa rabbi mootii duniyaatiin ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa rabbi mootii duniyaatiin ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Miidhamaan gargaarsa rabbii guddaa qaba namni humna ta'eef laafaan kamuu jaba kadhannaan du'aayin isaas mustajaaba. Wanni nama miidhu umriinsaa gabaaba tattaafannaan rabbitu gargaaree ol qaba. Namni rabbiin ergu ta'e maal dadhaba nu gargaara rabbiin jabaan. Hirkoosa taasifannaani ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Sitti hirkanna hirkuu nu ta'e yaa Rabbi atumna nu ta'e mataa ol nu qabe ummatam leenca beenu fayyise qalbi waan nuun tolle maraati nurraa qabe. Waan nuun tolle maraati nurraa qabe situ beeka kaydii shira sharqiif garbe zaalima dhala ilmaan namaa nurraa darbe yaa Rabbi adlii keetiin ati nu dhaqqabe daandii akka irra nu dhaabe maslahaa duniyaa diinii ati ergoonu ta'e gargaarsa keetiini. Ati ergoonu ta'e yaa gooftaa jabbaaru harka wal qabate warra waliin waaru. Namna tirkoo taateef gonkumaan khasaaru ummata diigame rabbiin nuuf ajaaru warra waliif yaadu rakkoo wal gargaaru. Rabbi nu haa taasisu hamtuu nu haa baraaru aduwwi ilmaan namaa akka nurraa qaaru. Kan ummata miidhee gammadee bohaaru yaa ilaahi keetii faaruun shirrii nurratti hin dhiisinee tirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Igiriin dhaloota har'uma mul'ata yoo har'an goolabiin bor ilmaan eeggata. Jecha kana caalaa nama naaf hubata yaa hawaasa bal'aa godaana ummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata. Dhalatti rakkate dhiiseerraa baqata. Rabbiin nuuf kennee furmaata. Rahmatummaa keessan ani ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Nyaqarasa gabrummaa gamtoomaa wallaannaa rakkoo har'a nu qabee qofamaaf waywaannaa bara meeqaatamaa biyyarraa godaanna dhalannee guddannee godaansa tolkaana. Laala baqattummaa dhuyne walabaafna waan dubbataa dhumne asumatti dhaamna waa'ee godaansaa irraa waa dubbachuuf yaanna sagalee dhaan adda baafna. Bara dabre waliin ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi, mootii duniyaatiin ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi, mootii duniyaatiin ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetinii. Barnatti ulfaate karaan konee, azaaba sodaadhee jira anee, jannatuma kaan kee anaa kennee, of duuba hin deebu lamuu deeneen. Waytuma adeemtu lubbuun tiyyaa duukama adeema hojiin kiyya, maaluma naa taati hireen tiyyaa, wabii anaa ta'i lubbuu tiyyaa, har'uma si kadha kunoo ani, jannatuma kaan kee anaa kennee, rahmata kan keetiif taatiniyyaan jannata naa godhi mana kiyya, gaafa dhiiseen ka'u tana biyya, ganda akiraati biyyi tiyya, gaafa dhufuun beeku guyyaani, jannatuma kan kee anaa kenni. Kadhaan gaafa isaanii nu fayyaddo, gaafas gad dhiyaatti tuni adoon, gammachuun hin jiru boru gaddoo, akkuma fooniitti nama woddoo. Kana laale sodaadhe ani, uf duuba hin deebu lamoo deeneen. Kana laale sodaadhe ani, jannatuma kaan kee anaa kenne, gaafas natti hin deemu firri kiyyaa, ijaanuu nangaartu harmeen tiyyaa, fagoo narraa dheessa abbaan kiyyaa, obboleessi kiyyaas ufii iyyaa, kan waa anaa godhu hojii kiyyaa. Yaa Rabbi, na baasi guyyaa sanii, jannatuma kaan kee anaa kenne. Sirrimattu feegaa ilmeen namaa, sinqii qopheeffadhaa hatantamaa, beellamni kee geenaan ka'u homaa, akka jechaa miti dubbii namaa, harruma kadhadhaa kenna rahmaa, boru waan argitu ati homaa, soba hin fakkaatiin jechi kuni, jannatuma kan kee anaa kenne. Wanna baaftuun beenu fireen tone, maaluma nuu taate hireen tone, jannata barbaada mu'minnini, osoo hin jiraanne azaabnini, gammachuu barbaada guyyaa sanii, jannatuma kan kee anaa kenne. Yaa Rabbi, naa eege hojii kiyyaa, qulqullina dhaabde onneen tiyyaa, har'umaa naa tolchi ija tiyyaa, haraama na deema miilli kiyyaa, halaala ni dida awraan kiyyaa, ansimatti dheesse Rabbii kiyyaa. Kana laalee booya'anii, jannatuma kan kee anaa kenne. Yoo teenus yookaanus nu eegime, yoo deemnus yoo deebinus nu eegime, jannata kee keessa nu coophime, sodama azaabaa nu dhukkube, azaabuma maalee hin qabnu dhibe, jannatuma kan kee anaa kenni. Osoo waa'ee kiyya an sitti hime, ati nuuna beetta waan na በመከራ እናት ወልዳ ልጇን ዛሬ በሱ ስትሰደብ።